Assalaamu Aleeykum. Hamzaa Hassaniin ja'ama. Koronaa virus irraa ofiin ittisa. Ati hoo? Salaamu Aleeykum. Suhayb Sheekh Amiinin ja'ama. Dhukkuba Korona irraa if ittisuuf ammaa amma harka kiyya nin dhiqadha. Ati hoo? Akkam jirtan? Ibsaa Abdiitiin ja'ama. Anis harka kiyya qulqulleffachuudhaaf yeroo bishaaniin harkannitti meeshaa adda addaa gizeen harka kiyyaan tuqadhe saanitaayizaraan yookiin immoo alkohooliin harka kiyya qulqulleeffadha. Ati hoo? Salaamu Aleeykum. Yusuf Abdurahmaanin ja'ama. Sibiilaa fi wantoota sibiilota fakkaatarraa harka kiyya ifiin eega. Ati hoo? Akkam jirtan? Muhammad Aliitiin ja'ama. Fayyaa kiyya eeggachuudhaaf meetira 2 namarraa niin fagaadha. Ati hoo? Akkam jirtan? Ibraahim Abdurahmaanin ja'ama. Bakka namni itti heddummaatutti yookaa walitti qabamutti hin argamu. Ati hoo? Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Taajuu Toofiqiin ja'ama. Meeshaalee qulqullina dhuunfaa ittiin eeggachuuf nama gargaaran lammii tiyyaaf niin gumaacha. Ati hoo? Akkam jirtan? Abdurashiid Muhammad Rashiidin ja'ama. Meeshaan qulqullinaa tokko yoo naaf tahe tokko lammii kiyyaaf. Ati hoo?